Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaalaa isa jedhamuun guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa. Akkasuma guyyaa har'aarree biyyoota 20 qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkasumas karaa baankiitiin illee guyyaa har'aa immoo baankota keessaa baankii Hawaashiniin biyyoota 6 qabadhee dhufee jira jechuudha. Salphumatti karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan biyyoota 20 karaa baankiitiin baankota keessa immoo guyyaa har'aa baankii Hawaashin immoo biyyoota 6 qabadhee dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo nagaa waaqayyoo isin daganne nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chanaala kana sabskiraayib laayik gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan laayik gochuun viidiyoo kana gadumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Maaliif keessattuu oolmaa sharafaatti waan ta'eef keessattuu warroonni Itoophiyaadhaan alaa gara Itoophiyaatti birrii ergatan jechuudha. Fakkeenya biyyoota 20 kana keessa biyya tokko yoo jiraatani isanan jedhe kana birrii amma ergachuu barbaadan baay'ifatanii salphumatti irra ga'uun hin danda'ama jechuudha. Dallaala dhammee kanaa ta'e jechuudha. Gabaabumatti argachuun hin danda'ama jechuudha. Akkasumas karaa baankiitiin illee akkuma jedhamu guyyaa har'aa baankii Hawaashin biyyoota 6 kana keessa biyya tokko yoo jiraatani isanan jedhe kanaan baay'ifatanii birrii qabasan argachuun hin danda'ama jechuudha. Salphumatti irra ga'uun hin danda'ama jechuudha. Akkuma beekamu immoo guyyaa har'aa karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan baay'ee dabalee jira jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee jira yookaan qaala'ee jira jechuudha. Karaa itooblaakmaarket.com guyyaa har'aa kan birrii 9, birrii 5, birrii 3 akkas dabalee jira jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Kan kaleessarree kan gaddarra dabalee kan jiru viidiyoo kalee keessatti hojjedheen jira. Guyyaa har'aa immoo surma garmalee dabalee jira jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee salphumatti guyyaa har'aa karaa itooblaakmaarket.com baay'ee dabalee jira jechuudha. Akkuma beekamu biyyoota inni qabadhee dhufee kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Hooman Riyaala, Duubaa Dirhaama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Kuweet Dinaara, Baareen Dinaara, Chaayinaa Yawaanii, Joordaan Dinaara, Paawundi Starlingii, Yuuroo, Swiis Biraangii, Koronaa, Turkii Liiree fi Ijipshaan Paawundii fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin akkuma jedhamu baankota keessaa baankii Hawaashin kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Duubaa Dirhaama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Paawundi Starlingii, Yuuroo fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufee jira jechuudha. Salphumatti karaa itooblaakmaarketiin akkuma jedhee biyyoota 20 karaa baankiitiin immoo baankii Hawaashin biyya 6 jechuudha. Amma salphumatti Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 64 fi saantiba 75 jechuudha. Dhugaa naannoo birrii lamaa dabalee jechuudha. Birrii Ameerikaatti doolaariin tokko guyyaa har'aa dabalee jira jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee guyyaa har'aa jechuudha. Akkasuma immoo Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa baankiitiin baankota keessa immoo baankii Hawaashin birrii 100 fi birrii 35 fi saantiba 21. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 20 fi saantiba 25. Akkasuma immoo Kanaadaa doolaariin tokko karaa baankiitiin baankii Hawaashin birrii 88 fi saantiba 19. Kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 8 fi saantiba 10. Kan itti aanu Hooman Riyaalli tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 28 fi saantiba 19. Kan itti aanu Duubaa Dirhaamiin tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 44 fi saantiba 84. Akkasuma immoo Duubaa Dirhaamiin tokko guyyaa har'aa karaa baankiitiin baankii Hawaashin birrii 33 fi saantiba 22. Kan itti aanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa Riyaalli tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 43 fi saantiba 95. Akkasuma Saawud Arabiyaa Riyaalli tokko karaa baankiitiin baankii Hawaashin birrii 32 fi saantiba 53. Kan itti aanu Kuweet Dinaarri tokko karaa itooblaakmaarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 500 fi birrii 40 fi saantiba 30.
dhugaa biriin Kuweet baay'ee dabalee jira jechuudha. Dhugaa naannoo birii 9 dabalee jira jechuudha. Guyyaa har'aa biriin Kuweet baay'ee dabalee jira jechuudha. Kan itti aanu baareen dinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 37 fi saantiba 01. Kan itti aanu chaayinaadha. Chaayinaa yawwaan tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 23 fi saantiba 00. Salphumatti birriin chaayinaa tokko guyyaa har'aa birrii 23 jechaadha. Kan itti aanu Joordaan dinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 32 fi saantiba 28. Kan itti aanu paawundiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 21 fi saantiba 35. Akkasuma paawundi sterlingii tokko karaa baankiitiin baankii Awaashiin birrii 100 fi birrii 83 fi saantiba 69. Kan itti aanu Swiss biraankiidha. Swiss biraankiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 7 fi saantiba 13. Koronnaan tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 17 fi saantiba 31. Turkii liireen tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 06. Ijipshaan paawundiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 3 fi saantiba 35. Kan itti aanu Yemen rihaalli tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 68. Paakistaan ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 58. Kan itti aanu Israa'el shekeliin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 49 fi saantiba 16. Hindiyaa ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 1 fi saantiba 90 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Kun salphumatti karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan biyyoota 20 karaa baankiitiin immoo baankota keessaa baankii Awaashiin biyyoonni 6 kana fakkaatu jechuudha. Salphumatti kan biraa immoo kanan jechuu barbaadu jechaadha. Guyyaa hundayyuu nan dubbadha jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beerut jirtan jechaadha. Joordaanii fi Beerut keessattuu warroonni mana madaabii jirtan jechaadha. Fakkeenyaaf birriin biyya Joordaanii dinaara jedhama jechuudha. Warroonni mana madaabii jirtan immoo dinaara biyya sanii miti kan fudhattanii doolaarii fudhattu jechuudha. Akkasumas Beerut yookaan Libneen irree birriin biyya sanii paawundii jedhama jechuudha. Paawundiin biyya sanii immoo paawundoota keessaa baay'ee xiqqoodha jechuudha. Paawundiin Beerut yookaan Libneen baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akka birrii Paakistaan akka birrii Yemenii jechaadha. Fakkeenya birrii Yemen guyyaa har'aa 0 saantiba 68 jechuudha. Baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akkasuma immoo birriin Paakistaanii 0 saantiba 56 jechuudha. Dhiifama 58 jechuudha. Kunillee baay'ee xiqqoodha jechuudha. Birrii Itoophiyaatii gadi jechuudha salphumatti. Kanaafuu birriin biyya sana irratti xiqqoo isinillee doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf kana asirratti Ameerikaa doolaarii jedhee, Kanaadaa doolaarii jedhee, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee tanan jira jechuudha. Doolaarota kana keessaa isin fudhattanii Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaarii ani sadii maqaa deemalee doolaaronni baay'eedha jechuudha. Baay'eedha ani sadan kanan maqaa dee fakkeenya sadan kanan fudhadhe malee doolaariin baay'eedha. Akkuma jedhe immoo doolaarota keessaa Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii Beerut mana madaabii jirtan Ameerikaa doolaariidhaan herreeggatu yookaan saabbattu jechuudha. Fakkeenyaaf Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa birrii 100 fi birrii 64 fi saantiba 75 jechuudha. Kanaan herreeggattu yookaan saabbattu malee birrii biyya sanaa hin ta'u jechuudha. Akkasuma immoo Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa baankiitiin jechaadha. Baankota keessa immoo baankii Awaashiin birrii 100 fi birrii 35 fi saantiba 21 jechuudha. Kanaan herreeggattu yookaan saabbattu malee akkuma jedhe birrii biyya sanaa miti jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma jedhe warroonni Beerut yookaan Libneen jirtan paawundii miti jechuudha. Akkuma jedhe paawundiin biyya sanii baay'ee xiqqoodha. Kanaafuu Ameerikaa doolaarii ta'a jechuudha. Akkasumallee
Jordaan jechuudha. Birriin biyya Jordaanii diinaara jedhama jechuudha. Diinaarri biyya sanii garuu doolaara hin caala jechuudha. Diinaarri Jordaanii Ameerikaa doolaara hin caala. Haa ta'uyyuu malee waliigalteen jechaadha. Waliigalteen eejansoota keenyaa fi kan biyya sanii maaliidhaani doolaariidhaan walii galan jiru jechuudha. Kanaafuu isinillee doolaarii fudhattu jechuudha. Kanarratti warroon haala jirtan garuu diinaara fudhachuu hin maltu. Ani diinaara isin dura dubbadheen irra eeggattu jechaadha. Isin yoo diinaara fudhattan garuu dhaabbata beekamaasa jechuudha. Ameerikaa doolaarii jechuudha. Warroonni mana madaab jiran Jordaan illee ta'e Beeruutii jechuudha. Egaa gabaabumatti viidiyoon kun har'a kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaa ta'a.